ማስረጃ ነው ቢኖራችሁ ያለ ወጣችሁ ይሄ ማስረጃ አለን ብላችሁ ትናገራላችሁ ነበር። ግን አማ ከን አረብሳ ጅርተን ረኮን ሰማል ቤታ ከን ጥውል ጉልጀቻ ጅርተን ከሶባ ጅርተን አስረባተኒ ከነመዋጀቻ ጅርተን ዋን ሲረጋ hinqabneef sinigale osoo ragaa ka qabaatan taate tasgabbii horatani akka keenatti dubbattan ammallee maturree keenatti gaafa deebineen ta'e alhamdulillahi rabbil alamin ilmi namaa kamiyyuu islaamummaa irratti dhalate naam sirrii garuu moo ortodoksii kana dhaaltummaadhaan fudhattanii dhaaltummaadhaan fudhatte wanti dhaaltummaan fudhatamu qabeenya haadhaaf abbaan kee gaafa waarraataan dhaaltummaan fudhatan malee amantaan dhaaltummaan hin fudhatamu amantaan irratti dhalatameeti sinigale kijiba waan kijibaa dubbatte sigale amantaa islaamaa jechuudha kan dura dhufe kaayigas yootini ragaa amantaa islaamaa baraa hin daangeffamu aadamirraa eegalee namni kamiyyuu namni addunyaa kana irratti uumame hundayyuu islaamaa irratti dhalate maal amantaan islaamaa Itoophiyaa keessa yoo akkamitti akka galanii wallaallee moo amantaan islaamaadha miliinikiidha fidimee kenna amantaa islaamaa kun miliinikii Itoophiyaa keessa iyyuu galchanii beekna bar miliinikiidha Itoophiyaa keessa amantaa islaamaa kan galche kana beekame sobdee wacin kadubbatteef dubbii jijjiiruudhaaf jetta sobdee wacin kadubbatteef ragaa fidi yoo ragaan finne moo ati kijibduudha barreessa fi irratti giri qaba kijibduu hattuun duraani bargaafa gabaa keessaa jechuudha yookaan lukkuu yoo hattu yookaan qotii ollee hatte qotii osa mormatti hidhanii hattu jedhaniin nama kijibduudhaanis kijibduu jedhaniin hanga dhiifame jedhutti namni sun bakka argitanitti qaba ajjeesa jedhe nama hattu jechuudha ragaa yoo hin finne ta'e intalli kun waan dubbattuuf kijibduu bakka isin jirtutti kijibduu jedhaane qaamanis namni bira jirtan kijibduu jedhaane mikinaatu min kijibde ka maaliif amantaa islaamaa kana shaniina uri zimbe taragaagi namni tokko yoo ragaadhaan hin dubbanne ta'e kijibaadha amma sumayyaanni dubbataa jirti miti yoo dubbataa jiru kana yoo zimbe መጀመሪያ የራስሽ ደሞ ምንድነው ምጣ ምን ነው እና amantaa ortodoksiidhaaf ilaalcha qabdan maddaratti mul'isina nuti amantaa keenyanis nu sirriitti ni beekna waan ta'eef የሰውን ሃይማኖት አክብሪ የራስሽን ይከበራል እሺ የሰውን ሃይማኖት አይነካም ያንተም ሃይማኖት አይነካልሽም ገባሽ እዚህ ጋር ስለ ኦርቶዶክስ እምነት አያገባሽም ምንም ያገባሽ ታሪክ የለም ደግሞ ደደብ ስለሆንሽ ነው እዚህ ጋር ወጥተሽ ማያውቁት የምታወሪ ማስረጃ አንተ ይኸውልሽ አንቺ በሰው ሃይማኖት ምስቂ ሰው አይደለሽም ምን አገባሽ ስለ ኦርቶዶክስ ሲጀመር ማስረጃ አንተ ያለ ማስረጃ ግን ብለሽ እንዳታወሪ ዝም በያ በቃ አታደማ ማስረጃ የለሽም ማስረጃ ለዛ ነው እንደዚህ የምትሆኚ ማስረጃ ነው ቢኖራችሁ ያለ ወጣችሁ ይሄ ማስረጃ አለን ብላችሁ ትናገራላችሁ ነበር ግን amma kan arrabsaa jirtan rakkoon samaal beetta kan xiwul guljechaa jirtan kan sobaa jirtan asirra baatanii kan nama waajechaa jirtan waan isin ragaa hin qabneef sinigale osoo ragaa ka qabaatan taate tasgabbii horatanii akka keenatti dubbattan ammallee maturree keenatti gaafa deebineen ta'e alhamdulillahi rabbil alamin ilmi namaa kamiyyuu islaamummaa irratti dhalate naam sirriidha garuu moo ortodoksii kana dhaaltummaadhaan fudhattanii dhaaltummaadhaan fudhatte wanti dhaaltummaan fudhatamu qabeenya haadhaaf abbaan kee gaafa waarraataan dhaaltummaan fudhatan malee amantaan dhaaltummaan hin fudhatamu amantaan irratti dhalatameeti sinigale nuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiiti nuti isa erge rabbitu isa erge islaamummaan isa dura jira ni jira isaan maal irratti dhalatan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiiti islaamummaa irratti dhalatan sinigale yaa ta'u Abrahaamis yaa ta'u Muusaas yaa ta'u namni kamiyyuu namni addunyaa kanarraa kamiyyuu Phaaphaasiin kamiyyuu namni kamiyyuu islaamummaa irratti dhalate namni karoota hedduudhaan kafara tokkoffaa irratti nutiin kunoo dubartii guyyaa 80tti dhiira guyyaa 40tti gibira itti kaffaltee gibira bataskaanaa qeesidhaaf farsoo faraqee bitteefi mana amantaa cabalaaf saadiqee itti daabboo daffaattee farsoo qabattee mana amantaa dhayxee ክርስትናናቲ ቀበቴ ካቴ ቄሲ ለማፍ ዳቆኒ ሰዲ ሸርጢ ሳ ከነ ጉቴ ብሪ ከፈልቴቲ አቲ ከነ ኦርቶዶክሲ ፍለት እስላሙማ ብሪ ከፈልቴቲ እንት ከነቲ ፍለቱ እስላሙማ ነፃ ረቢ ሲፍላት ጋፈ ጉያ ከሰ ከፈርቴት ዴቪት ኑቲ ጋፈ ላ ኢላሃ ኢላላህ ሙሐመድ ረሱላላህ ጀኔ ረጋባኑ ላ ኢላሃ ኢላላህ ጀኔቱ መብቻ ረጋባና ካን ብሪ ተከን ከፈል ኑፊ ሲንከፈለምነ ኑቲ ሲንከፈል wanti nu goone yoo jiraate rabbiin beeku
gabbaruudhaaf jalqaba rabbiin beekuu qabda waan ta'eef jechuudha. Rabbiin akkamitti beekna? Isan na uume, isan na jiraachisa, isan na ajjeesa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa isaa ta'uu, ergamtoota hundatti amanuu sagaduu fi dhiisuu, quraana fi hadiisa fudhachuu, kanuma hubachuudha. Waan biraa hin barbaachisu. Isinii galee? Kanaaf jecha nuti gaafa islaamummaatti illee warroonni ganama keessa kafaree har'a amantaa teenya jalqabaatti deebinu laa ilaaha illallah jenneetuma ragaa baana malee humti takka waan nu barbaachisu hin jiru. Garuu amantaa kiristaanaa sana fudhachuudhaaf qaraxa yoo hin kaffalin, yoo tiniin jechuudha gibira hin kaffalin, waraqaa gibiraa yoo hin qabaan daa'imti takka kiristinnaa ka'uu hin dandeettu. Bakka barbaaddanitti gadaamii barbaaddan gaafa dhaqxan, bataskaana ganda keessaa gaafa dhaqxan yoo waraqaa gibiraa hin qabaanne ta'e ortodoksii ta'uu hin dandeettu. Lafa itti awwaallamtutti gibira kaffaluu qabda. Amantaa kiristaanaa fudhachuudhaaf gibira itti kaffaluu qabda. Yoo haati abbaan kee waraqaa gibiraa san hin kaffalle ortodoksii kana fudhachuu hin dandeettu. Kana anis ni beektan, isinis ni beektan, ni beekna, hundi keenyaa ni beekna. Isinii galee yoo dubartii takkaaf haati kiristinnaa ka quba qabdu yoo hin jiraanne namni suni kiristinnaa ka'uu hin danda'u. የክርስትና እናት ካሌላችሁ yookaan immoo qeesii yoo hin jiraanneen ta'e addunyaa kanarra osoo qeesiin hin jiraanne ta'e osoo daaqoniin hin jiraanneen ta'e osoo haati kiristinnaa hin jiraanne ta'e isin kiristaanummaa iyyuu fudhachuu hin dandeettan. Minilik dammoo waa'ee minilik gaafa haasoftu jalqabumarraayyuu Itoophiyaa wanti galcha amantaa kiristaanaa kana minilik jechuu iyyuu ni dandeenya. Akkamitti jette naan jedhaa. Yeroo isin akka taratiititti akka seenatitti waa'ee tsillaatii dubbattan Muuseedhaaf Iyyesuusin tsillaatii kennettanii yootiniini taratii kana nutti dubbattan Muuseen ka'eetiniini tsillaatii san cabse. Kazzaan tsillaatii sammoo deebisii tolche jedhamee tsillaatii tolche. Amma beenxeen bakka kanatti tsillaatiin fudhattu mikinaatu waaqa tolfamaa itti. Macaafni maal jedha isinif fakkaate? Abbootii kurnan keessaa kana bastaqan leelaa amlaakin attamlikuu jedha. Anaan dhala waaqayyoon biraa waaqessinaadhaa jedha. Waaqayyoon biraa gaafa jedhan waaqayyo tolfamaa kan akka taabotaa kan akka Gabreelii Goorgisii minaamin ettanii suuraa laxafattanii deemtanii akka Kidaan Nibratii minaamina jettaniin kun waaqolee tolfamaadha. Suuraa yoo ta'e suuraa faranjiiti. Maaramii namni argan jiru. Suuraa Iyyesuus yeroo san namni argan jiru. Aayifooniin hin jiru, kaameeraan hin jiru. Namoonni isaan faana jiraatu hin jiru. Maleekaa yoo fudhannee Qiddus Mikaayilii, Qiddus Rafaaelii, Qiddus Gabreelii jennuun kana maleekonni hin mul'atu. Foon hin qaban, hin fuudhan, sinii galee akka macaafatittis jechuudha. Ibidda bishaaniif bubbeerraa uumaman jedha akka macaafattis gaafa fudhan. Isinii galee maleekan bifa hin qaban. Isiniin kun kinfii 8 fi kinfii 6 itti godhaa. Tokkoon lukarraa murtanii luka tokko dhaabdanii takla haymaanot jechaanii. Tokkoon dammoo nakki kaay waaqayyotu koola kenneef jettanii nitiniin tokko foo irraa murtaniitiniin dubbataa jirtaniin kun macaafarra hin jiru. Suuraa ilma namaati isinii galee suuraa ilma namaati malee suuraa waaqayyoo yeroo san namni argan jiru maleekaa sa'aatii sanitti namni arge hin jiru. Namni tokko namni maleekaa rabbii argan jiru. Maleektonni mul'atu nama akka kiyyaaf keessanii kanaa miti maleekan. Qulqullootas kan akka maaramii yeroo maaramii san namni aayifoonii bitate hin jiru. Aayifoonii 17 miti aayifooniin takkaan jirtu yeroo sanatti. Namni isaan argee kaase hin jiru. Kun waan uumame fiilmii hindii ilaallee waaqayyo akkatti saqqalameenne kaameeraa waraabame fiilmii hindii ilaallee injineetu yeroo faazigaa teennee boonyu sun waan kijibaati anas na goyoomse TV jala taa'ee booheera. Garuu Iyyesuus akkas hin taane namni isa yeroo sanitti argee qarrase hin jiru. Iyyesuus yeroo 666 namni hancufa irratti tufe hin jiru. Akkamitti waaqa irratti hancufni tufama? Akkamitti immoo Iyyesuus yeroo 666 garafamu? Maal daa'ima xiqqishuudha Iyyesuus kan garafamu? Beebii isinitti fakkaate? Ofuma keessa sammuma keessaniiyyuu daa'imtuu bara yeroo 666 garafamtu bara alanga yoo garafamte yeroo 67 caalaan garafamtu bara. Duuba waaqayyo akkamitti garafame harka sheexanaatiin jettanis. Waaqayyo garafamuu hin danda'u. Isinii galee? Waaqayyo bismaarii saadoraa laadoordaana toroodaas jettaniitiin ittiin maqaa itti baastan saniin illee hin rukutamneen. Isinii galee waaqayyo akkatti waraannan akkatti waraannan. Kanaaf kuniin jechama keessanii malee jechama macaafaa miti.
Jichama paaphaasii fi qeesiti malee jichama keessan miti jechuudha. Ittaan tura waa'ee xillaati irratti gaafa dubbattan isiniin kuni xillaatii miniliktu Itoophiyaa galchoo jenne waan kijibaatii miti akkamitti jedhi yoo naan jettaniini mee tawaan sun seenan sun kan raawwatame eessatti waa'ee xillaatii sunii Salamoon Xibabu eessattiidha isi silaa jettaniirtani eessatti intinii ijaareefi xillaatii sammuu akkamitti laa biyya sanirraa kaasee Israa'elirraa ka'ee Itoophiyaa galche eenyu galche isinumti gaafa jettan mee xillaatii san kaalakki biyyoota qabeenyi qabdu tanarra dabarsee biyyi sun Israa'eliin isiniif gallakkiste uummata xillaatii fudhatee Aksum Tsihoonii gasheedha kan uummanni kun eenyu shawwaduu barbaaddan moo xillaatii su silaa tokkichaadha amma ka akkuma kinoo nuti waraqaa kooppii goon waraqaa kana mana kooppii geenne kooppii geessinu kana kooppii gootanii baay'ifattan moo addunyaa irratti akkami waansaa kooppii ta'a asliin isaa taa'e mee kanaaf arraba miti bar deebii barbaanna obboloota kiyya waan hin fakkaanne waaqessina isin karaan irra jirtan kun karaa dogongoraa jennee gaafa dubbanne arraba miti bar dubbii dhugaa isin himne malee ofii guyyaa boruu ibidda keessatti gubattanii bar nuti dirqama irra nurra jiru bahaa jirra malee bar waaqayyoon hin tumamu waaqayyoon hin garafamu waaqayyoon hin nyaatu waaqayyoon hin dhugu waaqayyoon hin rafu waaqayyo namuu isa arguu hin danda'u argeellee hin beeku akkuma duraaniitiin warroonni durii Abrahaamis Museenis waaqayyoon argine bar isaani bar waaqa 2 3 4 jedhaniitiin hin amanne bar isa waaqayyo tokkicha rabbiin ni jireedhanii amananii bar akka macaafattis waaqayyoon haanna fi yaaqee akka of akaakayyuu ta'aniifi waa'inni akka olleen ajjeesu akaakayyuulleen ajjeesu abaabileen ajjeesu sinii galee waaqayyo haadha abbaa hin qabu waaqayyo erga Yesuus waaqa ta'e haadha ofii deebiseen ajjeesu duuba gaafa haadha ofii ajjeese jetta san inni taa'ee boo'a gaafa akaakayyuun isaanii duute san shummoota aziyaa taa'ee nyaata moo sila akkam moo namni siyaasa barsiisu jedhaani gaafa haadha fakkaa ufee akaakayyuu ajjeesu san isinimtuu dubbiintu maal isinitti fakkaattime akka keessanittuu yoo hubattani waan kun maal isinitti fakkaata diina cinda Allahi al-Islaam jedha rabbiin biratti amantaan fudhatama qabu islaama qofaa jedha suuraa Aali Imraan boqonnaa 3 lakkoofsa 202 irratti immoo walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jedha muslimoota taatan malee hin du'inaa jedha suuratul hajjii boqonnaa 22 lakkoofsa 78 irratti immoo huwa sammaakumul muslimuun jedha rabbitu muslimoota jedhee nu moggaasee jedha suuraa Aali Imraan boqonnaa 3 lakkoofsa 85 irratti immoo ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين جدا نمني إسلامان ألتي أمنتا إسلاماتين ألا أمنتا برو نمني هردف أمنتا برو نمني برباري أمنتا برو جل نمني ديمي ربي نسران كيبلو guyyaa qiyaamaa yookaan immoo guyyaa dhumaatti nama khasaare yookaan immoo nama honga'e keessaa lakka'amaa jedha kanaafuu islaamaan alatti amantaa islaamummaatiin alatti rabbiin biratti qeebaltiin tokko illee hin jiru rabbiin illee kan jaallate amantaa biroo osoo hin taane ortodoksii osoo hin taane amantaa biroo osoo hin taane amantaa islaamaati jedha waradiitu lakumul islaama diinaa jedha akkasumas immoo nabiyyoonni guutuun isaanii musliimaan jedha fakkeenyaaf Abrahaam islaamaan jedha suuraa Aali Imraan boqonnaa 3 lakkoofsa 67 irratti maa kaana Ibraahiimu yahudiyyan walaa nasraaniyyan walaakin kaana haniifan muslimaa jedha Abrahaam yahudii illee miti kiristaana illee miti inni muslima qajeelaa muslima sirrii tureenuun jedha Yoosef illee muslima fakkeenyaaf suuraa Yuusuf lakkoofsa 111 irratti tawaffanii musliman wa alhaqnii bisaalihiin islaamummaa irratti na ajjeesi akkasumas immoo warra gaggaarii wajjin na kaasii warra gaggaariitti na qunnamsiisii jedha Abrahaamii fi ilmaansa Yaaqoob Yaaqoob akkasumas horteensaa jechuudha Abrahaamii fi Ishaaqii fi Ismaa'iil ilmaansa Yaaqoob faani muslimoota turan nuun jedha rabbiin suuraa al-Baqaraa suuraa 2 lakkoofsa 128 hanga 132 yoo dubbiste ilmaansaatii fi beetasabni isaa horteensaadha guutummaa guutuutti muslimoota nuun jedha